Durdurii kaasee barreeffama afaan Oromootiif oolaa ture. Hooggansa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromootiin deebi'ee naannoo Oromiyaa keessatti hojiirra ooluu danda'ee jira. Kunis afaan Oromoo kan barreeffamaa afaan barnootaa akka ta'u caalaatti haala mijeesse. Qubeen har'a afaan Oromootiif oolaa jiru kun baroota dheeroodhaan dura akka uumame ragaaleen barreeffamaan argaman ni ibsu. Seera har'a ittiin barreeffamu kana hordofuu baatus qubeen har'a afaan Oromoo ittiin barreeffamaa jiru kun jalqaba jaarraa 19ffaarraa eegalee tajaajilaa akka ture mirkanaa'ee jira. Barreessaan Awurooppaa Chaarles Tuscheek akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1845 qorannoo caasluga afaan Oromoo irratti deemsisee barreeffama barreesseen afaan Oromoo bara sana keessa qubee kanaan barreeffamaa akka ture ifaan kaa'ee jira. Ragaan barreeffamaa kitaaba keetii Kismoos jedhamuun barreeffamee argame immoo qubeen afaan Oromoo kun akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 1925 keessa ittiin hojjetamaa akka ture ibsa. Yaa ta'uutii bara sana booda gita bittootaatiin hojiirraa ittifamee hooggansa dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromootiin deebi'ee hojiirra ooluu danda'ee jira. Gama biraatiin akka lakkoofsa Awurooppaa baroota 1970 keessa qubee afaan Oromoo bifa amma tajaajilaa jiruun ittiin fayyadamuu kan fooyyessan Sheek Muhammad Rashaad Abdulleeti. Zamana durii yoo laalle afaan Oromoo kotorbaandii asitti kotorbaandii tahee namni isa dubbatulleen ni qaanfatanii saalfata jechuudha. Gaafas afaan gaafas akkasiisantu amma namni Oromoo dubbatu itti boona. Afaan Oromoo itti boona. Walaloodha, tapha Oromoodha. Akkanatti manni hundi itti gammade kana yoo wal maddii qabne ilaalle haddur suni waanuma dabire garteetin taariikhni ammaa kun waan amma jiru. Gaafas du'aaf deeman uummanni keenya. Amma yoommoo jiruuf deema. Akkamitti adda afaan haalli kun adda ta'e jechuudha. Sifir irraa maal jettan zeeroo irraa kaafsanii gaafa harfii tanaan qubee tanaan baratuu jalqaban gaafa san akka sifiriiti amma hunda wal ga'ee manaa fi alatti illee